Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi jaalatamtoonni hordoftoonni Oromoo Tech Tutorial? Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras nagahu. Daawwattoon kiyya, jawwaalli egaa update ta'ee gallery waan ajaa'ibaa, waan baay'ee tokko namatti tolu, waan hedduu takka isin fayyadu isinii fidee jira. Kana booda suuraa garagaraadhaa kaatanii suuraa suni dudduubni keessan waan fokkisaa yoo taate, salphumatti waan fokkisaa san yookiin waan isinitti fokkisan jechuudha dhoksuu dandeessa jechuudha, waan hududuu background keessanii san jechuudha. Waan baay'ee tokko namatti toludha jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa, viidiyoo kana like, share godhaadha. Like fi share gochuudhaan walaa jajjabeessinu, walaa guddifnuun isiniin jedha. Gama barumsaatiin darbuun duratti, warroonni YouTube chaanaala keenya faaroo taatan baga nagaan dhuftan jechaa, chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsi asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana click itti godhaadha. Achi booda all ka jettu irra kaayyadhaadha. Barumsi keenya yoo isinitti tolee isin gammachiise, viidiyoo keenya like gootanii nu jajjabeessuun dagatinaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Waan isin dhibee gaafii isinitti ta'ee comment jalatti nu barreessaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaa isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo keetti obsaan faana turaan hordofaa isiniin jedha. Hayyee daawwattootan kiyyaa, gallery waan ajaa'ibaa kana kan fide egaa jawwaalli update ta'ee duraan wanni kun gallery irra hin jiru ture jechuudha. Barnaamaji biraatiin waan isiniif fokkate tokko yoo duuba keessan san ofirraa balleessanii dhoksitan malee, gallery keessa akkuma suuraa kaataniin dhoksuuf hin dandeessan jechuudha. Amma garuu barnaamaji tokko illee isin hin barbaachisu jechuudha. Alaatul direct gallery bilbila keessan galtanii suuraa kana laaltanii jechuudha. Waan suuraa sanirraa isinitti fokkate tokko jechuudha. Fakkeenyaaf, suuraa kana duuba isaadhaa jechuudha. Wanni isaadhaa, duubni isaa, background kun yoo isinitti fokkate jechuudha. Salphumatti amma wanti gochuu qabdan jechuudha. Haala kanaan suuraa irratti dhootanii, yeroo haala kanaan suuraa irratti dhootan jechuudha. Tuqaa sadeen sana click ni gootu. Asirratti add portrait effect ka jettu ni jirti jechuudha. Isirratti click ni gootu. Achi booda obsaan xiqqoo eeggattu jechuudha. Waan baay'ee tokko namatti tolu wanni kuni. Achi booda haala kanaan isiniif fida jechuudha. As jalatti dudduuba keessan jechuudha blur godhuu dandeessan jechuudha. Akka inni hin mul'anne sirriitti yaanii damzaz akka jiru jechuudha isinii galee. Suuramti keessan sun qofti blurred taatee akka mul'atu sirriitti jechuudha isinii galee. Dudduubni keessan ammoo wanti dudduuba keessan jiru sun jechuudha sirriitti hin mul'atu jechuudha. Blur ta'a. Isinii galee? Haala kanaan achi booda apply gootu jechuudha asirratti, asoli kanarratti. Achi booda egaa daawwattoon kiyyaa, achi booda kun haala kanaan isiniif dhufa jechuudha. Kun akkuma asirratti argaa jirtan jechuudha. Wanni duuba kiyyaa sun jechuudha sirriitti hin mul'atu jechuudha. Isin galee? Haala kanaan salphumatti background duuba keessanii wanti fokkataan yoo jiraate jechuudha, haala kanaan wanni godhuu dandeessan jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa, isin galee jettan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa akka har'aadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu dandeessinaadha. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee akka irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa biroo tana golti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.